Walii du'u walirra hin dhaabbannu, innis narra hin dhaabbatu, anis hajaa isan baasu ji'ee ballal. Garaa kana keessatti yaa'ii meeqa uumaa deemuudha jira beeki duraan. Ammas bilbilli guguma wakkaru bilbilli cufuma ammas. Irriyaa qabbala. Mee wooma cufteef rabbii jii naa himennaan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gurbaadhaa teetoo haati isaa fayyaa dhabde. Haati fayyaa dhabnaan haakima na geessi, mana yaalaa na geessi yaa ilma koo jetteeni ummaa tiyya tanaan mana haakimaa geessa je'ee waa harkaa dhabe. Maallaqa hin qabu akka tahu dhabnaan nama akkaan jaalatu gayyaadee eenyu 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 je'ee saahiba isaa tokko jaalate yaadate. Saahiba akkaan rabbii jecha jaalatu qabaa obboleessa Waa hunda wajjiniin qaban. Waan addunyaadhaa keeshii isaa kasaati kiyyaas keeti kani jedhuun qaba. Akkasi gaa obboleessa kanatti bilbilee haja niin hajamee eessa jirta jennaan mee hajaa na himi je'eni ummaa tiyya takkaa fayyaa hin qabne haakimaan geessuu barbaadaa maallaqaan barbaadaa je'en. Yeroo maallaqaa liqiidhaan sirraa barbaada je'een Haya taate asrii naa dawwali, asrii naa bilbili na dubbisi jeen. Ummaan tee akkam taate je'ee gaafateeti. Awoo fayyaa hin qabdu, akka jabaadha jirti, haakimaan geessaa je'een itti himnaan haya asrii booda naa bilbili je'een ganamaa beeki. Haya taate je'eeni ummaan isaa yaa ayyoo yeroo akkam haakimattiin na deemta, ka'i haakimattiin na deemka, yaa ayyoo naan deemka osuma jettuuniti asriin geesse. Inni asriin duratti ummaa isaa tana bira taa'uu dadhabee kute firraa. Bilbila bilbilli isaa cufa bilbila itti cufate. Bilbila cufa akka silaa eeganni nuu bilbila cufate jeen dhiifne rakkoodhaa isa harkaa qabaa maallaqa nama biraa karraa fuudhus hin qabu. Firraa miilaaniin barbaada bakka san dhaqee jee mana dhaqe. Mana guunee fi dhaqees eessa jiraa balugguu je'uun kara biraa reefu asuma jiraa hin agarre jedhaniin. Asrii durattuu hin agarre jedhaniin. Akkasi firraa barbaadee barbaadee bakka dalagaa jiraachuun oolu jee dhaqee bakka dalagaatis hin jiru. Mana bakka akkanaa jiraachuun oolu jee dhaqee achis hin jiru. Gubatee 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 ah aboo obboleessi ellaa yeroo itti haajaman malee wal hin beeku inni arra tana na godhe haa rabbuma tokkicha irrattiin isa dhiisa. Ilmuma namaatu akkitti wal jaalatanis hin jiru namni haajamee haajaa wal hin baafne mee bilbila maa cufata. Ana qofa nama hojii isaatii isa dawwaluu jira, kan waan biraatii isa dawwaluu jira. Maali jechaa sammuu isaa keessa haasawaa haasawaa yeroodhatti dawwale sanis yaadachaa inni akkana naan je'e asrii booda kon naan je'e jechaa osoo ni fi yaadu firraa mana dhaqe laata ummummaan tiyya akkami jirti je'e. Ijibbaata gaa ijumaan laaluudhaaf hoggaan ifi dhaqu kunoo ummaa isaa Akkatti biraa deemetti hin jirtu. Dawaan bira jirti. Lilmeen bira jirti. Kiniinni bira jira. Shoroobbiin bira jirti. Deebimmas waan akka kuduraalee, muuzaa, burtukaanaa, waan silaa gartee dhiiga namaa deebisa jedhan kana ka. Waan wanni kunis akkasi bira taa'uudha jirti ummaa isaa. Hogguu kana duuba ummaa maali jennaan yaa yoo eessaa dhufte ati jetteen. Barra maallaqa kaa ganama nama dawwaladheetiin akkasitti silkii na cufatanii bari isumaattu dhufee haakima na geesse yaa ayyoon jettuun hidhee. Hay abalu moo ee. Kanuma inni bilbila na cufate je'ee barbaadu jiru kanaa isa duubaa dhufee haakima geesse. Amma gaa ibiddi dallansuu kan hammeenyaa san ka aaraa san ka duraan akkasi balbaluudha jiru akka nama bishaan itti naqanii daf je'eeti. Fakkaanatil mufaaja'a. Wanni akka tasaatti isa mudate kanaa miti. Kana dheeyne inni. Inni bar walii du'u walirra hin dhaabbannu, innis narra hin dhaabbatu, anis hajaa isa hin baasu, je'ee ballal. Garaa kana keessatti yaa'ii meeqa uumaa deemuudha jira beeki duraan. Akkasi gaafa rifatee dafka bishaan yaasee ka'eemma firraa ka'e. Isaan barbaada. Ammaas bilbilli guguma wakkaru bilbilli cufuma ammaas. Xirriyaa qabbala. Uma ja'a silkii. Akka ta'u dhabee boodarra firraa miilaan hin barbaade je'ee toora asriidhaa kana dhaqe. Maali asriin jaami toora magriiba boodaa kana mana dhaquu kunoo mana ta'a. Ahoo, assalaamu alaikum. Ahoo obboleessu, ati maaliif bilbila cufatta? Kunoo na duuba ummaa tiyya haakima geessitee an bar karaa malee dhatteen fudhadhee, dhiifama, duraan dursee ooffiidha. Maa bilbila cufatta jennaan, numaan cufee, lakki numaan cufee ji'een gaa qaallichi. Mee wooma cufteef rabbii jii naa hime jennaan, dhiisi siin himuu ji'en. Rabbiinin si gaafadhaa naa himi gguun ifit ji'en irra jabeeyse. Boodarra hirrifatin gaa'e, waan biraatii miti, yeroo ati naa dawwaltu maallaqni na keessa hin jiru. Maallaqa hin qabu, ati gaa maallaqaan qaban na beektaa. Firraa bilbiluma saniin gurguree masmarri kunoo na keessa jira jeen jechuudha. Waan itti as beelaal. Inni ani itti haajamnaan har'a bilbila cufatee jechuudha fudhate. Inni immoo haajaa obboleessaa agarraan bilbila ofirraa gurguree maallaqa saniin umma isaa haakima geesse. Saniif wanni inni tiyyaafis dhaamee teetiifis dhaamu, sammuu tantee tana keessatti hamtuu namaan qabatinii, yeroo namni tokko itti bilbiltee bilbila itti jalaan kaasin, yeroodha namni tokko ammaas waatti himtee waan san hin godhin, uzruma kaa'eef ka ati hamtuu biratti eeydu biraa toltuu arguudhaan mala. Mee laal, gurbaan kun ganama akkati yaadee fi galgala akka yaade akka arke, akki yaaddee fi akki agartu adda ta'uudhaan mala. Hanga addaa hubattu takkatti, hattaa osoo hubattee illee akkuma akkana isa godhee jira beeki. Zanniin ammaatiin Rabbiin Qur'aana keessatti "يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن", yaa warreen tokkummaa too dhugoomsitan, mamiidhaan deemuurraa, se'aan deemuurraa, akkas ta'uun ooltu jettanii hamtuudhaaf fudhachuurraa fagaadhaadha. إن بعض الظن إثم, zanniin deemuun diliidha. Gariin zanniidha, gariin mamiidha, gariin akkas ta'uun ooltu janii hamtuudhaaf fudhachuudha diliidha je. Anaas Rabbi haa tiisu, isinis Rabbi haa tiisu. Assalaamu alaikum warahmatullah.